Piraank siin jedhu wanni baroonni jaarsi maali? Na waraanuuf kan qabatte harkatti sikkiin. Na waraanuuf kan qabatte jedhe sikkiin. Deebisi amma deebi. Deebisi. Bakka deebisi. Dhugumaa aarte? Lakkii taphachuutti hin jiraayyee. La dhugumaa aarte jedhe. Ani amma viidiyoo tana irraa qaqqabe ayyee. Piraank irraa isin dalaguwan. La qaqqabu miti dhugumaan aarte wanni si aarsi. Piraank isin jedhee wanni Lakki taphachuutti hin jira obboleessa kee taphachuutti hin jira mana kana keessa maaliif hin jira addaan dura? Ana waa'ee manaa ana amma waa'ee manaa beesin jedhe. Waa'ee manaa yaadee hin tosu jedhama. Wallahi sila akkanuma si fixan sikkina kana. Wallahi. Obboleessa kee manaan firaa tolchaa narraa cufi kaameeraa. Dhiifama naa goote moo naa Hin goone hin godhu ayyee kalaas narraa cufi kaameeraa. Uff. Maaliif? Masalan yaadi mee xiqqoo. Maali wanni ayyaatuma? Kana lafa kaasi kiina. Namni na ajaa'ibsi hin beeku si dura haalli fayyaa fidansa fayyaa akka duraan jiru na ajaa'ibsu kanattummaa nama na yaachisa. Eessa namni jira? Eessa deeman? Mee namni akkamitti akkana godhe mee qaanfatu xiqqolleeti. Maal godhe maal wannan balleessu maal? Amma mee sababa kanaa jecha poolisii meeteeti deeman? Ni amma tana waliin dawwala nama poolisiin naa himutti. Maa itee ta'e poolisii? Maallaqa hin dhalaateen jaan qaban na fayyada hattee bara maal tanaati. Yaa kisii deebisaa sin jedhee yeroo inni si aarsee poolisa himu malee maal jedhama fiichaani mana Ati naan beeku si hin beeku maallaqa yoo kan akka duraan jiru naa deebisa naaf illee bitin bituu illee hin barbaadu. La sanii miti ata moqonnummaa si bulchaaru maallaquma kana moo waan yaani rakkoo biraan. Laa laa abadan awwaamaa awwaamaa nan kaayate takka akka namni irraa tuqu hin barbaadu abadan abadan hin jaaladhu akkas. Osoo na gaafattee waan rakkoo qabame osoo maallaqa biraa na gaafattee waan rakkoo qabu kanaanaa waliin qabatu duraa maallaqa. Yoo ila yoo walii qabatu jiraatte yoo anaa fakkeenyaaf tama walii qabatu jirta tama waan kanan balleessine an akkuma taatu laaluuf yaani waan akkanaa dalage walummaa fiigichaan akkana maraasii baasu yaani waan. Bagaan godhe bagaan bahe hayyee ni naare war fudhadhaa bilaal mee xiqqoo. Maas anam osoo fakkeenyaaf Asana manuma kana waan taa'u walii halaas uffata hayyaan gagguurra daadii manuma kana waan barbaadan tiyya akka akkanumatti. Mana waan takka itti dhoofachuu hin dandeenye waan takka illee kaa'achuu hin dandeenye halaas hin barbaadu wanti. La anama bara wanni na aarsee waan akkallee waan karaalee dalage waan biraa sitti fakkaate. Ee wanta siyaasa. La waan biraa sitti fakkaate wanni waan kana dalageef birrii kee kanallee yookaan nyaachuus jala balleessuuf osoo hin taane mucayyummaan tun maalumaaf na dhussitii anama mee anummaa. Ati dura si dhaqaa keessa fadhanii isa maalleen kun kayyamoo kan kee. Yalla amma kanan uffata kayya gurguradheetiin deemaanii. Atamma gattaa jira. La ni deemanii fadhi amanaa manni kun kayya jeetii waan ta'eef jabeeffadhee na koyyaa miti khalaas. Ammanuma kanaan beekaa san duraanuu. Namnummaan miti mee dhuga baanaa jira. Eessa deemtaa sila gabbaatee? Eessa deemtaa? Bakkaan deemuun dhabeemu. Bakkaan deemuun dhabeemu. La sanii miti. Amma wannummaan mana kanaa si Ardiin bal'oo alhamdulillah Oromoon guutu biraan deema laala. Sanii miti kaa. Yoo fedhe deemee nammaa tana gabbee mana kireeffadhaan gaafa na harkadhee waan fedhe. Saayiboota kiyya biraan jira. La sanii miti. Hee akkasii taane achi. Mee dhageeffadhu kaa. Amma wannummaa akkas godhaa birri moo yaani rakkoo biraa. Yaani manni kun kiyya jee muyi. Saniifuu waan hin barbaadichi jabeeffattu mirgaan qaba moo mirgaan qaba. Harkitullee waan namaa akkasuma jabeessitee dhiisu qabdi. An kana dura birri si jalaatee beekaa? Ee hattee ni beekta. La yoo fudhallee si gaafadhee fudha malee si jalaa dhoysee fuudhee beeka. Ammallee bar dhoysee osoo ati argin waan san balleessee yookaan akka fedhe godhe namni quba qabu hin jiru kana beektaa? Naa deebisi bakka jirutti. Naa deebisi. Maal? Darsa kiyya akka duraan dura naa deebisi. Kala sii deebisan jedhee bara. Ani sii deebisan. Anammoo osoo gabbee osoo deebisuu baadhe dhugamaan poolisii fiduu danda'a? Ee. Poolis maan fida ammaasisan. Tamam. Aslan uko an calcal jennaan waan biraan na seeteeti. Saa lalaa. Saniif amma bakka jiruun naa deebisi waa hundaa'u. Yalla. Laa wanni akkanaa garuu gaarii miti. Waa hundaafuu si Akka gaarii keessin garsiisaa achi. Yalla. Waa hundaafuu si malaaluu waan akkanaa dalage malee dhageeffadhu gaa wanni biraan keessa. Si galee. Piraanki sirra dalage malee birrii keessa fudhachuufi miti. An piraankii kana kanan beeku obboleessa kiyya. Tamam? Piraankii ittiin darsa kiyya na laahattee wal guurtee caccabsu hin jiru wanti kana na bira. Piraankii biraan dalagatte yoo fedhe. Yalla. Kanas piraanki sin jedhee. Ani hin beeku piraankii. Ana moonna ulfaa gabbeessi bita. Naa deebisi. Dhageeffadhu gabbeessi bita. Gabboon isin jiru mana kana. Kun caccabee mi? Tamam? Dhageeffadhu kun caccabee jira. Haaraa si biteeti. Yoo kana immoo kan na duraa ulaa tana dura. Deemeetiin poolisii hafe yoo kana immoo asuma naa deebisi akka duraan jirutti. Tamam? Ammas yaani gabbeessi bita qaama wanni cabee akkuma godhisiisuu danda'a. Akka urtee akkuma duraan caccabsiste sanitti naa deebista ammaasis. Yalla. Ka duraa caccabee ka amma haaraa si bitaa sin jedhe bira. Haaji! Yaa akii ka biraa bitee si bitaa sin jedhe wanni biraa maal. Birrii kee akkuma jirutti si kenna rakkabadhu. Ulbaa haaraa bitee itti si deebisa bakka si deebisa. Kanaafuu wanni akkana ani si malaaluu waan akkas irratti dalage garuu eebbiidha waan akkanaatiif. Aslan takkaa ilaalattee ni beektaa nama ilaaleessu malee. Dhageeffadhu kan birriif jecha poolisii na yaamu ati billi anama waa hunda si arge beeki. Yaani si fattanuu fi waan akkanaa dalage malee an birri keellee haa osoo haatu barbaade sittuun hima osoo heetu haatee waan fedhe godhuu danda'a. Garuu hannu sun taane akkamuu taatii mee of hagam qabdii ka jedhu si ilaaluu fi waan akkanaa dalage. Ati amma garuu. Anama sikkina kana yoo si fide barni hin danda'a. Mana kana na jiraachuun baate bara. Tamam? Waan hin haara qabu hundaa si boon hin danda'a. Ati moo? Yoo kana duraa ka'i. Ka'i darraa. Ka'i deemee poolisii hammaddaanii. An piraankii kanaatti hin beeku waan takkaas hin beeku. Aslan narra zawwatti. Kalas narra heddummeessitee jira narra dabree jira. Cinqii mana kanaa. Birriin kee lafa jira. Birriin lafa jira. Birri irraa hunda dalagu waan. Kalas sumaa hun mana hidhaa darbuu barbaade. Hiiku na dura. Na duraa hiiku ammaan birri irraa isin dalagu waan takka irraa hin dalagu. Tamam? Birriin feetu? Hin fadhu. Fudhuure? Ani kalas sumarraa hun adda ba'uu barbaada. Tamam? An dhiira hattuu akka dandeettan dhiira deemtee jaartuma fi hattuu sana hojii jiraachuun barbaada. Yaa hattummaan birrii wayi fudhee kise kaane birriin kee lafa jira kun. Yaa Rabbi kiyya. Hajji na duraa hiikamu. Ani ammaan tana warra hiji kalaas jirmaa hojii hojii jiraachuu jibbeetiin jira akkanatti. Rakkoo caaltuu ani ammaan tanaan baree caaltuun akkasis tanaaf rakkatteetti gurbaa san biratti hin galeetti. Mistira isii ta'u ammaan tanaan harkee waan waan isiin akkasis jibbituufu. Tamam? Maalleen kun kanamaa ta'uu ni beektaa? Amaanaa yoo namni bira kaate ni beektaati. Ana amaanaa beekee wallaalee waan nyaadhe birrii lafa jiraas hin jedhee. Feetu nyaadhu feetu dhiisi kana waa yaati amma namni akkasitti xaasaa banaa sanii yoo dhufe maal laan ta'an? Tamam? Kalaas Yaadi mee xiqqoo hajji. Bitee bakka adda hin jedhee bira aanan mallee barsii bitaas hin jedhee wanni biraa maal. Naa bittaa? Hin barbaadu annaan bitin. Tamam? Kalaas ammanoo kana hin ba'u barbaada. Saniif akkuma was akkuma caaltuun deemsanitti na illee mana kanarraa ba'a. Sii bana ka wala ba'uu feenan adii rakkoon qaba. Piraanki hin jedhu wanni biraa wanni jaarsi maali? Na waraana kan qabatte argattu sikkee? Na waraana kan qabatte jedhe sikkee? Deebisi amma deebi. Deebisi. Bakka deebisi. Dhugumaa arte? Lakkii taphachuutti hin jira ayyee. La dhugumaa arte jedhe. Ani amma viidiyoo tana narraa qaqqabe ayyee. Piraanki irraa isin dalaguwan. La qaqqabu miti dhugumaan arte wanni si aarsi. Piraanki isin jedhee wanni Lakki taphachuutti hin jira obboleessa kiyya taphachuutti hin jira mana kana keessa maaliif hin jira addaan dura? Ana waa'ee manaa ana waa'ee manaa beesin jedhe. Waa'ee manaa yaadee hin tosu jedhama. Wallahi sila akkanuma si fixan sikkina kana. Wallahi. Amma dhugaa amma si dhugame. Wanni dabre piraanki isin jenne kute wanni kute amma wanni si dhagame maal? La gattaa'e harkaan gattaa'e. Wanni si dhagame maali? Haa dubbadhu uummanni si ilaalu jira. Ani uummata irraan dalagu amma tana hajji. Aariin jira walla telefoona kanaaf isumaa walitti hin caccabsina ayyee. Tama amma bar wanni ta'e hin jiru wanni ta'e wanni takkaa wanni ta'e hin jiru bar. Wannummaan si aarsu hin jiru piraankiidha. Wannaa keellee birrii keellee waan takkitti irraa fudhanne xaasaallee amma bahee si bitaati. Ansi malaalu waan akkanaa dalage garuu baga si argelleeti. Waan akkanaa kana yeroo biraa deebiin deebiin. Si galee yeroo biraa waan akkanaa birrii biyyatti jaarsaan kee poolisitti yaamu eeybidha. Birrii biyyatti jaarsaan kee sikkinatti fudhachuun eeybidha. Amma viidiyoo kana irraa cufee hajji. Laa cufuu miti dhagee dhuga. Amma bara wanni si aarsu hin jiru piraankii sin jedhee wanni biraa maal? Gattaa egaa akkam maal? Cufi. Kalaa dhiifama na godhe kan cufaa ture. Kalaas na waraabina ayyeen. Kalaa dhiifama jedhe kan ture. Si waraabu dhiifama jedhe as deebira. Dhiifama si godhu waan takka illee. Si waraabuti dhiifama jedhe uummata. Dhiifama naa goote moo naan goote? Obboleessi kee mana firaa tolchaan irraa cufeen kaameeraa. Dhiifama naa goote moo naa Hin goone hin godhu eeyyee kalaas narraa cufi kaameeraa. Uff. Maaliif? Masalan yaadi mee xiqqoo. Maali wanni an yaadu maal? Kana lafa kaasi kiina. Wanni an yaadu maal? Dhiifama sin jedhee wanni biraa. Kaameeraa kana narraa cufi. Taama dhiifama naa godhi kaameraa sirraa cufaa sin jedhee wanni biraa. Hin godhu eeyyee maal fedhe? Ejjaa bultaane kaameeraadhaan. Eh? Hin godhuun hin godhu. Maali? Kanaafuu gootee godhuu dhiiftaa wanni na naqu hin jiru. Kanaafuu baga si arge waa hundaafuu. Ati dhugaa garuu nama badduu ta'uu kan kee har'a guutuun guutuu adda baafadhee ani waa hunda argee jira. Ahaa nama badaa ta'uu. Maa badduu ta'uu kan kee ka maaliif siin jedhee Bagaan ta'e eeyyee bagaan. ka dhageeffadhu ka maallaqaaf jettee poolisa jaarsa keetii fiddu. Bagaa maali? Ka maallaqaaf jettee sikkiin jaarsa keetii fudhattu waa hundaafuu baga. Jaarsa jaarsa jaarsa. Jaarsa illee yaada koo fedheessa. Waa hundaafuu baga si arge kabajamtoota keenya kun akkuma agartan kana sikkiin na fudhatte na waraanuufi. Waa hundaafuu waan nu hordoftanii baay'ee galatoomaa isin jenne baga agartanii baga waa hunda agartanii isin jenne hanga xumura sagantaa kenna waan nu hordoftanii baay'ee galatoomaa kabajamaa ulfaadhaa dhiifama naa godhuu jirti diddamoo qidaa seentuu dantaasiiti nagaan nu tura.